Lamani mira lama keessa taa'ee situ tokko bu'aan jira lama faamu gammadaan jira maali thank you sana booda kalaamee kan nuuf laatee jechuudha nama saanduqa reeffa keerra taa'ee mankoolu raasa bu'a walaluu fi yadaluu waaduu keerratti baasii jedhe beektaa gammeen amma inni firoo akkeetti noo yeroo qormaataa tuuma qaa hojjinatta. Akkam jirtu hordoftoota bakka jirtu nagee kan siraaqoo jechuudha video biraatti walitti deemnee jirra gidduu kana egaa video siniif hojjechaa jiru jechuudha obboleessa keenya yookiin obboleessa kiyyaa qaalii abeetan jira jechuudha Soraa Abdataa jedhama hojii aartii irratti hedduu hojjetaa ture komeediyaaniidha akkasumallee aartistiidha jechuudha isaa lubbuun darbeetu jira jechuudha harka namaatiidha kan inni galaafatame kanaaf gadda guddaan nutti dhaga'ama gidduu kana video siniif dalagaan ture uummanni keenya hundumtuu gadda guddaarra jira maaliif sooshaal miidiyaa hamma dandee uummati gadda isaa ibsachaa jira jechuudha karaa hundumaanii Naafimmoo Sooraan hiriyaa kiyyadha baay'ee wal beeknaa walitti dhiyaannaa akka hiriyaati jechuudha nuti saniif sallee gadda guddaadha kan natti dhaga'ame saniif gidduu kana baay'ee miirri keenya jeeqamaa ture jechuudha waan erga boqotee guyyaa 5 ol yookiin 6 ta'eetu jira jechuudha torbanillee guutaa jira jechuudha erga inni boqotee guyyaa gaafa inni du'e sana ani amanuu hin dandeenye maaliif akka hiriyaa kootti walii bilbilaa wal arginaa yeroo baay'ee walii bilbila wal taasifama telegiraamii chaatiidhaan waan ta'eef irratti arginu sakko hawaasa akkuma namni kamiyyuu Facebook social media irratti argee jechuudha jalqaba akka argeeni Soraadhaan bilbilee kunuunsi Soraadha jechuudha ana Juulaay 27 sa'aatii 5:44 irratti bilbilee jechuudha maaliif ani amanuu hin dandeenye yeroo baay'ee social media irratti namooti prankiinis jira keessumattuu qoosaan baay'ee akka daangaa darbee dhagaa kan namni akkas ta'ee abaluu mucaa godhatee abaluu hin fuudhee abaluu mana akkasii banatanii hin qoofama social media irratti kun immoo daangaa darbeetu namni lubbuu namaatiis qoosuu jalqaba jedhetanii Soraa Abdataa gaafa bilbilu bilbilli isaa hin bahu jechuudha ganama sana manuu dadhabee sana booda hiriyoota isaa hedduudhaati kan hin bilbilee jechuudha hiriyoota isaa dura bilbilee adda baafadhee sana booda sirrii Magiyyoos hospitaala Phaawulos jira jedhanii achi deemaa rannaan hiriyoota kiyya bilbileefin achi wajjin deemnee achi turree jechuudha saniif hedduu nama gaddisiisaa Sooraani nama jabaa ture nama aartii Oromoo keessatti gahee guddaa taphataa ture keessumatti umurii ijoollummaa kanaanii hojiin hojjetee daangaa hin qabu jechuudha koomedii hedduu hojjeteera miidiyaa adda addaa fi stand up koomedii hojjeteera qophii adda addaa irratti isteejii irratti YouTube nama irratti kan isaa irratti illee baay'ee dalagaa ture jechuudha Soraa Abdataa nama aartiiti baay'ee dandeettii cimaa nama qabudha anaaf illee baay'ee walitti sinnabu hiriyaa kooti jechuudha saniif baay'ee nama gaddisiisa guyyaa jalqaba kan nuti wal barre Soraa wajjini kanaan dura bilbilaan yookiin sooshaal miidiyaadhaan walitti haasofnaa naa bilbila ismu barreen gaddaa yeroon eebbifame naa bilbilee guyyaa naa bilbilee ture ani hin argine sana booda galgalan deebisee bilbilee fi koongiraasiin jechuuf hin sii bilbilee akkas jedhee koongiraan jedhee baga gammadde jechuudha na jajjabeesse sana boodatti darbine walii bilbillu YouTube dhuunfaa irratti hojjechuuf turanii galaan tartaa'anii jechuudha. YouTube galaan tartaa'anii sana monetize gochuuf isa poostaa kan keegunnee achirratti pin yookiin confirmation AdSense piniin akkanaaf dhufu jedheenna lakkoofsa poostaa koo kennee fi isa guutanii achirratti akka dhufuuf jechuudha. Sana booda wantichi immoo 7-3 gidduutti dhufa ture. YouTube isaanii monetize gochuudhaaf jechuudha sagalaan tartaa'anii. Sana booda na bilbilee ilaalisti yoona dhufeera gaafa inaan jiru gaafa deemee ilaalu hin jiru mana poostaa sanaa jechuudha dhufnee fi piniin suni qulfiin harka jira waan ta'eef jechuudha sana booda mas torbaniin aqaan ture ammayyuu dhufne lakkinis waan kana dogoggorre kan keegunne kan keerratti dhufa ammas lakkina jedhee itoo keessi mana poostaatti an deddeebi'u ji'a 3 guute sana booda kottuu jedheen gaa kottuuti yoona dogoggora guuttan malee wanti kun dhufuu hin oolu Kottenne wal argine ayyerteenaasti wal argine teenye gaafa settiin gilaallu dogoggora guutanee jira wanti suni poostaa korratti miti kan isaan erganii kan nama biraa maqaa isaa hin beekne dogoggora guutameera jechuudha sana booda yeroo beellama qabannee mana poostaa barbaannee lakkoofsa kana barbaannee milkeessaa Yooyyaa Taayimsii waliin gara mana poostaa guddicha deemnee lakkoofsa kana irra deemnee barbaada waliin lakkoofsi kun hin jiru saboota gaafa windurra gaafannu lakkoofsa kana piyaassaa deemaa mana poostaa piyaassaa gaafa achi jira lakkoofsi kun hin jiru naan achi deemnee barbaannee gaafa argannu nu dhowwatanii jechuudha nu dhowwatanii humnaan kadhannee maaliif lakkoofsa poostaa nama biraa irratti erginee abbaa isaa hin beeknu nummoo achirratti ergaan nu ergame nuuf kennaa gaafa jennu abbaan isaa hin jiru waraqaan eenyummaa maqaa poostaa tokko miti waan ta'eef nu didanii garuu keessaa Soraa jedha jechuudha
Saniif kadhannee akkuma taa'anii akka fudhannee guyyaa gaasana gammannee walii wajjin oollee yuutuubii sana monetaayiz goonee gaasana yeroo gaarii wajjin dabarsinee jechuudha. Ergasiis guyyaa lamman tokko argineerra qophii adda addaa irratti jechuudha. Sana boodatu walii beellamnuti gaa kan akkas lubbuun isaa darbee waliitu wal bilbila wal quba wal qabaanna jechuudha. Saniif viidiyoon guyyaa gaafa sanaa kana fakkaata. Rekfi Isparretu alderese ማንትኑ ሰውየው ከፍሏል እኮ ሰውየው እየተጠቀመ ነው ግን ለሱ ላይ ነው ሞልቴን ነው ማለት እሺ ኦንላይን ቼክ አድርጉ እንከፍላለን ችግር የለውም አዋርኩ መጨጨባ ከና ይለጋ ካንቲ ካዳታ ቱሬ ወሰኑ ከኑ ዲት ካንሰኑ አከሳ ቱርቴ አርገሜራ ዋት ጅገሩ ዩፍ ከኑ ዲት ጅገሩ ማሰና Thank you. Sana booda kanaaf kan nuuf taasise jechuudha. Sossobannee markaa Amadi ada kif sedukan. Foto apa kode? Kun adsensi galan entertainment ini. Gambar deh. Dem kaya kau softi. Juga kota. Maaf ada. Hello. Ah bro. Negara. Buntricha adsensi mo dufera argineerra garu maju boruma mo amar fasiliti talamaammachi iddoonitti kan nama kita kanatti kan nama guutee si jedhe malee anke guutii jedhe biyyuu amaarifaan eroo si jedhu maal si jedhe beektaa gammee Ma inni firoo akkeetti noo yeroo qormaata tu maqaa hojjinatta si jedhe. Dhugaa viidiyoo kana gaafa naannoo miira addaati dhugaa kanatti dhagahama. Miira gaddaa guddaatu natti dhagahama. Maaliif dhugaa suuraan nama gaarii ture. Baay'ee nama hiriyyummaallee nama jabeessudha. Nama bareennaanii namarraa fagaachuu barbaadu miti. Si bareenaan beekaa baay'ee masti arraa boruu isii argee kun torbanii isii argee si wajjinitu yeroo dabarsee si wajjinitu waa tokko hojjete si itti tola. Baay'ee nama gaarii ture. Garuu waa fedheef viidiyoo kana faayila keessaa illee barbaade. Akkuma tasaa yookiin akkuma xabaatu waraabne gaafa sana. Torbee lamatti dhufe iyyuu duraan. Amma ji'a kana dhala ammanii miira lama keessa taa'anii dura tokko bu'aan jira lammaffaa immoo gammadaan jira maali dogoggorri jiru dogoggora keenyatti bu'aan jira maaliif yeroo mahannuyyuu qormaatuma haatuuyyuu waan maqaa hojjetan nama. Akkas ture tiitooriyaal ilaalanii guutaa turanii yeroo YouTube monetize godhan jechuudha kan galaan entertainment sana booda YouTube irraa ilaalanii namichi tutorial hojjete suni akka isaaniif galuu jedhee lakkoofsa nuqa poostaa isaa guuteeti kan inni akka isaaniif galuuf agarsiisaa ture yeroo achirraa ilaalanii isaan guutan immoo kan kiyya guutuu qabu turanii sana booda kan kiyya sanuma akka jirutti galagashanii suma tutorial guutaniitu apply godhanii sana booda hankoo waan guutan itti fakkaate hankoo irratti eegaa ture garuu kan nama biraa irratti dhufe sun dogoggora gidduutti uumamedha jechuudha. Saniif ji'a sadii afurii fi yuutuubiin isaanii birrii lakkaa ture garuu maallaqa akkatti fudhatan dhabanii rakkataa turan jechuudha. Sana waliin soolbii goonee furree monetaayiz goonee dhagaa kan guyyaa gaa sana gammachuudhaan dabarsine jechuudha. Maaliif namoonni yuutuubii beektu baay'ee nama dhiphisa yeroo monetaayizeeshinii irra gahee yaaltuu tokko. Onlaayinii yuutti dhufa seenne kanaan jedheen lakkiin kireessineen keessa baarreetiin sirratti geeranaan jette gadi isa booda kaffaltee Ani hedduu nama gaddisaa suura hedduu lakkeessi wajjin kakaanee ture guyyaa gaafa sana maaliif gammachuma callisnee jechuudha akkasuma moorii taasii jaanne suura hedduu wajjin kakaa ture gaafa sana waliin taphataa ture misaallee nu affeerii wajjin nyaannee yeroo biraas deebinee yeroo biraas wal arginee ture garuu gidduu kanatti erga wal arginee warraa fayyaannee ture dhugaa baay'ee mucaa baay'ee nama gaddisiisudha mucaa miskiinadha garuu lubbuusaa Rabbi jannataan haqanasiisu boola sadaadhiin haguutu mee viidiyoon kanaan dura hojjete keessa ilaalla koomedii isaa keessa waan TikTok irratti namni kukkutee gadhiise olii wajjin ilaalla.
رمجها لا لا يا ابو اي يا مالك اللي قادر كمل لا قوم لو بدي بلسا هلا عندك الرجل لا تشكين من بدي بلسا الناس من بدي بلسا الناس yoo namni si rukute galatoomaa ati fokkisaa dhiyoo sin gaadhe galatoomaa yoo boksisi keessa buuse galatoomaa yoo kaballaas itti qadaade galatoomaa. Bombi nani kun? Hah? Iya no bombi mana? Rasha sergesi. Rasha nani? Hah? Davi. Tiga Davi rasi. Yang fanada kun lam fanada la rasi kat. Bani. Oli gede kau tu kerja. Davi akan secon. Davi. Bombi la kun lam bila. Official mana benda balik tu rasi kat la kun. Isu lama bombi cino ala. Nah nos naik gada nos kat. Rasi kau nos akan. Rekono sacara jatuh. Hah? Menama tera yesi uncara. Ya itu lah. Aku ya salah kata. Seperti ini. Kau gamme kat terlalu besar. Demi sana ra? Demi sana gamme demi sana. Kuku aja. Terus ke sana kun. Komediin kuillee baay'ee nama tola. Yeroo zayitiin mi'aa keessa kan isaan hojjetanii yeroo zayitiin baay'ee sooshaal miidiyaa kan zayitii wal qabate namooti koomedii adda addaa hojjechaa turan keessa kan isaan hojjetan. Wayyaa haaraa tokko duwween qaba. Yoo isin naajjeeftanii mootummaa waaqayyoo isin dhaaltan naajjeeftanii na kophee koo ammaas shamuuzii koo illee dhaaltan natoo isin mana naan bahin isinitti nammanii isin qabatu. Hangaruu kan hin jedhu tu dhiiftanii bareedaadha garuu immoo erga naajjeesuun keessanii lollee. Ilaa yaa waaqa ilaa cubbuu irraa kaasee dhiiseera gara keetti deebi'eera waan hin qabu hundumataa rakkataa falaatan waan hin qabu laa mootummaa waaqayyoo dhaaluu barbaada ilaa argaa ta'e kana hin qabu rakkataa ittiin gargaaraa wayyaa koollee rakkataa ittiin gargaaraa waan hin qabu rakkataaf laadheera laa amma mootummaa kee duwween barbaada cubbuu dhiisee ammaa kaasee gara keetti deebi'eera naajjeesta. Maal gama gaya hulun ganne maal ta. Wayang ke beres aja. Ese rofat. An nama sanduk are fakir tae. Mangkul rasa. Boa. Wala lu fiada lu. Wai dua kerat gada barresira masih boy. Wala lu fiada lu. Tagam bawa cukai tirat. Sirba ajaiba. Amma YouTube studio de maru. Karena saya kelas nafti nak kamu. Stone studio deh me singgil itu kuai ke bahasa lalu. Kuai dua ke kuai kata. Misa muna naru pistare. Jira. Kuno asa furi sana studio deh macam mana kerja mana ni? Nama kasih buka mana? Kabdai nak taman si bu. Kobe kan aja dah man. Kalau tak Yesus Kristus jura. Yuda tu kata gaila satin rawat itu. Darbe qotanii baastanii si lafa geessa. Kanuma kooda. Akka yoo qonnaa bite. Akka yoo bukkee bite. Inni qotee baasee sii bitee malee waan akkasii gabaarra jiru. Miidhachuu barbaadda jireen makan. Amalaa qulqulleessita moo deemu? Siin qulqulleessuullee gaa waan qulqulleessu miti wanta kana maal gootu beektu waa gorsa wayini si nyaadhaa. Galaanni jiru galaanni guddaan jira. Galaana guddaa keessa dhagaa walakkaa keessaniiti. Irrumaa reebdu. Amma gasoodha yoo soqan malee kanatti waan ba'u hin jiru. Akkas godha galaanuma irraa cagadaati qulqulleeffadha. Fakkaata egaa wantoota inni hojii aartii irratti hojjechaa ture viidiyoo hedduutu jira. Egaa miidiyaa irratti illee baay'ee dalagaa ture koomedii hedduu dalageera. Egaa waggaa 3 asitti yuutuubii mataa isaa illee banii Galaa Entertainmentii jedhanii bananii tiimiidhaan bananii achirratti illee dalagaa turan yeroo namni yeroos jajjabeessaa hin turre hedduu rakkoo keessa darbeeti kan inni hojjetaa ture. Kaameraa kireeffachuudhaan nama kadhachuudhaan ijoollee wajjin baasii meeqatti baasanii kan isaan hojjetaa turanii kaffaltii tokko malee jechuudha. Maaliif waan jaallatuu fi waan aartii kana guddisuu barbaaduudha kan isaan hojjetaa turan jechuudha. Amma garuu erga inni du'ee nama baay'eetu sagalee ta'ee fi du'a isaarratti nama baay'eetu walii gad fursaa jira. Nama baay'eetu erga namni du'eeti kan namni keenya nama jajjabeessu jechuudha.
kun baay'ee hedduu nama gaddisiisa keessumattuu amaleeffannaa yookiin aadeeffannaa akkasii uummanni keenya Oromoon sirriitti qabna jechuudha. Namni tokko gaafa ni du'edha kan hojii isaa laalluu fi kan nuyi haamlee laannuu fi kan nuti jajjabeessuu kan nuti bira dhaabannu erga namni sun waa ta'eeti yookiin miidhame yookiin erga du'eeti. Isaan dura namni nama jajjabeessuu ina maleeffanne kun ituu aadeeffannaan akkasiitu hafee baay'ee namatti tola. Nama kamiin haxinaa ta'u guddatu nama hojii aartii Oromoof hojjetu kamiiniyyuu afaan sarratti aadaa sarratti duudhaa sarratti eenyummaa sarratti nama kam hojjetu kamiyyuu saba kamiiniyyuu ta'u erga nuuf hojjetate nama sana jajjabeessuun dirqama keenya jechuudha. Erga namni du'e walii ba'uun haafu. Erga namni du'e wal afarsuun wal gargaaruun haafu. Maaliif mucaan kun kanaan dura jajjabeessitanii akka danda'utti himtanii haamilee hortanii fi hojii gurguddaa hojjetaa ture. Maaliif hamma hojjetaa ture olitti kan inni hojjetu ture jechuudha. Maaliif dandeettii addaa qaba. Hojii hedduullee karaa irratti dhiiseera kan inni deeme. Muuziqaallee hojjetaa jira. Akka hiriyoonni isaa jiranitti jechuudha. Iskiriiptiillee kan inni barreessee namatti kennee jiru jira. Hojii aartii hedduu karaa itti dhiisee kan inni deeme. Egaa lubbuun namaa bilii qabaatii yaaduu beekanii sanii fi nama kamiiniyyuu yeroo lubbuun jirutti jabeessuun dirqama keenya haa ta'u amaleeffannaa akkasii akka aadeeffannu yookiin akka amaleeffannu kabajaa isin gaafadha jechuudha. Sanii fi soraa hedduu jaallanna nama baay'ee jaalladhudha nama baay'ee kabajudha nama gaarii ture garuu lubbuun isaa haa jannatu dhugaasaa immoo waaqni haa baasu jechuudha. Namoonni baay'ee dhugaasaa dabsuuf yookiin dhugaasaa awwaaluuf waan baay'ee jedhanii yookiin akka nama biroo jirutti namni konfidensiidhaan laayivii galanii tiiktook irratti miidiyaa irratti callisanii warri barreessan warri haasa'an ni jiru. Dhugaasaa garuu kan beeku waaqa qofadha. Saniif dhugaasaa immoo waaqni dhugaasaa haa baasu jechuudha. Yeroo baay'ee namni keenya hin du'e malee akkamitti akka du'e eenyuun akka ajjeefamillee wanti bakkee bahu hin jiru jechuudha. Sanii fi lubbuun isaa qananiitu maatii isaaf jajjabina hawwinaa egaa soora bara baraayyuu si jaallannaa si yaadannaa lubbuun kee jannataan haqananiitu boolla kee daa'imni haguutuun siin jedha. Saniif hordoftoota kiyyaa torban kana karaa isin dura badee ture gadda hedduu nutti dhagahame. Saniif yeroo biraa viidiyoo biraatiin goorti deebi'utti nagaan tura.